Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Shama harka fuunee kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Mooyarsiituu marti keessanuu anhaa jiraatu baganaa jiraattanii isiniin jecha, akkasuma kaatii har'an tanallee obboleessa keenya kana argutti jirtanii. Torbii tana kalee fi dheengadda akkasuma mootuu jabaate akka malee gargaarsi isaa akka malee gargaaraa turani, garuu kaati gargaarsi mallaqaa guyyaarraa nama hambisu, guyyaa isaa nama hin oolchu jechuudha. Kun warra gara fuula Rabbii deemeetiin jira. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. Obboleewwan kiyya, Rabbi rahmata isaa haa godhu, Rabbi haa araaramuufi. Eegaan hunduu jireenya duniyaa kanarra haga jiraannu hin beeynu, haga immootu jiraanne beeyna malee uf dura haga jiraannu hin beeynu jechu. Kanaaf obboleessa keenya Rabbi rahmata isaa haa godhu. Rabbiin immootu warra jannataa isa haa godhu. Fuulli Rabbii itti haa tolu. Nullee immootu yawma min al ayyaam guyyaa tokko deemuun keenya hin oolamu. Addunyaa tanarraa namni abad zalaalam taa'u hin jiru jechu. Guyyaa tokko nima deemta. Akkaan ta'e akka malee hin ta'e eekaatee guyyaa tokko deemsi keenya hin hafu. Guyyaa deemsi keenya gahee, guyyaa deemsi keenya mootuu gahisan, Rabbiin shahaadaa afaan nu haa kaayu, akkasuma mootuu karaa ofii irratti Rabbi nu haa fudhatu. Nama karaa isaa gadhiisee akka hin malle tahee isaallee wal dhabee asirraa deemuu miti. Nama mootuu karama Rabbiin jaalatu irratti asirraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Sin hundi keessanuu yaa Rabbi katmii na tolchi jedhaa kadhadha. Maaliif katmii toluun waan guddaa, wallaahi waan guddaadha. Eekaati nyaatanii quufuu hin qabu, fuudhanii ilmoo dhaluu hin qabu. Guyyaan dhufnaan inniin kun hin fuune, inniin kun ijoollummaa qaba, inniin kun jaarsa, isiin tuni xiqqoodha, isiin tuni guddoodha hin jiru jechuudha. Izaa jaa'a ajaluhum falaa yasta'khiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun. Dhufnaan daqiiqaa sekondiifillee durattis hin butamtu, duubattillee hin butamtu jechuudha. Umriin Rabbii dhufnaan yooma san fuutee siin deemtu jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya hundi keessanuu Rabbiin immootu islaamummaa tanarratti nu dhalachiisee, islaamummaa tanarratti asiin nu gahe, ammallee islaamummaa irratti Rabbi addunyaa tanarraa nu haa oofu. Eekaatee Rabbiin islaamummaa tanarratti sabaata Rabbi nu haa kennu. Inni asirraa deemnullee kaatimaa teenna Rabbi nu haa tolchu. Alayyaa eekaati deemsi keenya hin hafu. Rabbiin guyyaa asirraa deemnu milkiidhaan asirraa nu haa oofu. Rabbiin mootuu warra du'e haadhaa fi abbaa keenya, warra jiran umurii Rabbi nu haa dheeressu, ka deeman immootu Rabbiin warra jannataa isaan haa godhu. Inshaallah kana jechuu hin dagatinaa, du'aa illeen hin dagatinaa, nama isin biraa du'e du'aa illeen hin dagatinaadha. Rabbiin immootu hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin khayrii keessa nu jiraachisa, khayrii irratti Rabbi nu haa fudhatu isiniin jedha inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nu viidiyoo birootiin walitti deebinutti nagaan naa turaa isiniin jedha inshaallah. Imaana Rabbi nu haa yaadatu. Buna hadhaa ka dhugdan kana, nyaata nyaatame kana haadha seenaatitu shukrii Qur'aana kaleessa buusanii. Allahu Akbar. Koreen keenya ammoo akkuma baratame gaafa namni Qur'aana buusu kennaa kennanii Muhammad Amin Haji Kamaaliif abbaan Saaraa dhufanii haadha seenaatii kennaa akka koreetitti qophaa'e haa kennanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Korummaa sana beerarraa fudhattee jedhu sun. Wanni kun badiitii maaliif kun looguu jedhan qabamee kootti nama as dura dhaabatte. Kota abbatillee kana situ beekaa kana akkana kana situ waan jaalalaa kana qaaqaa lama malee nama rabbi. Lamaanuma fuudhe malee sadaffaaf amma yaadaa. Kam inni asliin kan gubbaa jiru kan muka jalaati. Kota Arabiyyaas. Kennaa kana dhufanii shamara keessaa nama tokko waliin haa dhufanii kophaa ofii akka hin dhufne. Amiiruma jaajama. Amiiruma isaa waliin haa dhufanii. Raadiya. Taa'ee tokko. Sika diyon. Kota. Asuma dhaabbatee. Allahu Akbar. Uffata ragaa. Allahu Akbar. Abanamu. Abanamu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gattaa, gattaa, seenaa, gattaa, gattaa. Eega, gamantanii waan kanaas. مركز النور لتعليم القرآن جلاء شهادة ختم القرآن. Allahu Akbar. Allahu جميلة أول أماني الله أكبر. يا تتعني بقدر جيد جدا. أكما برسيسان إساني بيسيسين ردي ولكن أنت النبي في أبونا ولا لك وجال. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Akbar. جزاكم الله خيرا. الله اكبر. والسلام عليكم. ابو جمل، نعم، بورك لها. تعال تعال ابو جمل، بورك لها، بورك لها. على قولك كده. Abboo biyya addunyaa kanarra karaa addunyaa kana hunda wal ga'a. Waan salphaa bile karaatee jii 30 fasee waan hammi isaa wasaban bar hamma fooqii nama isaan gahu waan guddaadha. Rabbiin tola isaatiin bakka kanaan si gahe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi. Bismillahi ulamaa dunyaa rabbi jaalladha. Bismillahi mul'atu. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi nama Qur'aana hafazee mul'ata rabbi jaalladha. Amiin. Bismillahi nama Qur'aana hafazee mul'ata rabbi jaalladha. Amiin. Yaa Rabbi akka ta'e mul'atu. Amiin. Akka isaa mul'atu. Amiin. Yaa Rabbi galma nu baageessa. Amiin. Yaa Rabbi amma islaama isa rabbi galma. آمين. يا رب شكرك قلبنا في يا رب قلبنا سياقو. آمين. يا رب قلبنا سياقو. آمين. أنا كان وجود أنا كان وجود يا رب يا آمين. يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منان. آمين. اللهم والله يزيدكم. آمين. يا رب يسر عيوبنا. آمين. يسر مرادنا. آمين. يسر امورنا يا رب العالمين. آمين. اللهم اعز الدين الاسلام. آمين. يسر كلمة الحق والايمان. آمين. يا رب العالمين. آمين. آمين. يا بطنتي يا ربي أمرنا فديرس. آمين. علمي يا ربي أكنه. آمين. علمي جربي ربي أكنه. آمين. بسم الله كلاك مقولة ربي وعدين. آمين. ورب دتم ولا يا ربي نقول. آمين. ورب دتم ولا يا ربي نقول. آمين. ديني كرات يا ربي نقول. آمين. علمي قال يا ربي نقول. آمين. قال يا ربي نقول. آمين. يا رب دلدل يا ربي نقول. آمين يا رب. أمباني جاي يا ربي نقول. آمين. مسجد يا ربي نقول. آمين. آتي ما يأتي يا ربي نقول. آمين. يا رب yeroo hundaa kana keessaa nun baasin. Amiin. Yaa Rabbi walgahii Islaamaa keessatti malee biqiltuu irratti nu ajjeesin. Amiin. Yaa Rabbi shahiida nu godhi. Yaa Rabbi Qur'aana nuuf qabu fuudhin. آمين.